ኢትዮጵያ ውስጥ ከእንግዲህ በኋላ የሽግግር መንግስት አይኖርም። ኢትዮጵያ ውስጥ የሚኖረው ሁሌ ከምንገዳደል አንዴ ቁጭ ብለን አጼ ቴዎድሮስ ብንል ውጊያ ነው፣ አጼ ምኒልክ ብንል ውጊያ ነው። እስካሁን ያለው ታሪካችን ውጊያ ነው። ያን ቀደን Itoophiyaan waggoota dhibbaa fi wayii dabre kana keessatti seenaa bareedduun kana jettee dhaloota boruutitti dabarsuu hin dandeenyedha. Seenaan isiin keessa turte wal waraansa qofaadha haga yeroo ammaan tanaatitti. Kanaafuu wal waraansi asirratti nu gaha. Wal waraansi ammoo madda kijibaati waan hinjifatamullee hin dandeenye kan jirudha. Itoophiyaan kana booda Itoophiyaa jajjabduu namni tokkollee ittiin buune kan daangaa isii eeggattu ijaarraa akka kaleessa inni kan gartee sirna kan cabsee inni kan sirna kan gartee tarsaaseetiin kan ofii afatu akka hin dandeenyetti sirna hunda kennaadhaaf ta'u kan dhaloota boruudhaatiif ta'u lafa kennaa shigigir mangistii yookiin ammoo mootummaa ce'umsaa wanni jedhamu kana booda hin jiraatu kan jedhudha. Qaamni alaa kamiyyuu anatu siibee kan anu keessee hin danda'u kan jedhudha. Haasawaa muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmad. Mee kana aga tokko waliin dhageeffanna. Mana Abduu Mobaala Biraayiba gara deebiidhaan gara chaanaala kiyyaa dhuftan isiniin jedha. Marii biyyaalessaa kan paartiin mormituu cinaan tokko irratti hirmaatan kan paartiin cinaan tokko ammoo irratti osoo hin hirmaatin hafan jechuudha kan Itoophiyaadhaan taa'amaatiin jiru. Warri paartii mormituudhaa kan irratti cinaan tokko kan irratti hin hirmaatin warri irratti hin hirmaatin jechuudha keessattuu paartiileen jajjabni amma fakkeenyaaf Oromoo keessaa kan akka Ofee Koofii Abaaboo jechuudha. Marii biyyaalessaa wanti jedhame rakkoo furuudhaa fi rakkoon ammoo warra wal waraanaa jiru jidduutti nuhii miti nu waliin nagaha garuu ammoo kan gartee Oromiyaadhaaf rakkoo ta'e yookiin ammoo gartee kan Itoophiyaadhaaf rakkoo ta'e warra wal waraanaa jiru jidduutti warri wal waraanaa jiru jidduutti yoo gartee mariin taa'ame yookiin ammoo araarri bu'ee qofaadha warri marii waliin taa'uu qabdan mariin dhugaadha warra wal waraanuu jidduuttidha. Naannoo Oromiyaa isaa ta'uu naannoo Amaaraa ta'uu jechuudha. Jechuun kuni bu'aa biraa hin fidu jijjiirama biraa hin fidu jechuudhaan warri keessaa hafan kan akka ABO OHD akkasuma gartee kan akka OFEKOdha. Oromoo keessatti paartiidhaan gurguddoon murteessoon gartee kanaaf beekamoon kunneen lameen keessatti hin hirmaanne sababaan isaan hin hirmaatiniif kanallee jechuun warri irratti hin hirmaatin kanaadha. Sababaan isaan hin hirmaatiniif yeroo himanitti jechuu kiyya. Warri irratti hirmaate ammoo hedduudha akkasumatti ka'a. Fakkeenyaa fi abbootii amantii dabalatee akkasuma paartiilee mormituudha dabalatee hedduun isaanii irratti hirmaataniiti mari'atamaa jira jechuudha. Asirratti duuba haasawa jajjaba haasawa ciccimoo keessattuu waa'ee nageenyaatiin wal qabatee jechuudha. Haasawa muummichi ministeera Dr. Abiy Ahmad godheedha. An jidduutti yaada kiyya kennatu danda'a. Ammoo xiqqeessa keessaa viidiyoo muraasa jechuudha. Haasawa Dr. Abiy keessa jechuudha. Aga tokkomee waliin dhageeffanna. Namoota afaan hin beekneef illee jechuudha. Bakka naa galee ammoo isinii hiika. Bakka naan galiin ammoo waliin jira. ክቡራትና ክቡራን በኢትዮጵያ በርካታ ስብራቶች አሉ። በኢትዮጵያ በርካታ ባይኖሩ ባይከሰቱ ባይደገሙ የምንላቸው ስብራቶች አሉ። ሁላችሁም እንደምትገነዘቡት ላለፉት 100 ምናምን ዓመታት ኢትዮጵያ ውስጥ የተሳካልን የመሰለን የቻልነው የመሰለን በድምሩ ያከሰረን መዋጋት ነው። ከውጊያ ያለፈ ታሪክ ልንናገረው የምንችል ለልጆች የሚሸጋገር ማቆየት አልቻልንም። አጼ ቴዎድሮስ ብንል ውጊያ ነው። አጼ ምኒልክ ብንል ውጊያ ነው። እስካሁን ያለው ታሪካችን ውጊያ ነው። ሲደመር ኪሳራ ነው። ሲደመር ውድቀት ነው። ሲደመር ድህነት ነው። ከዚህ ለመውጣት አዲሱ መንገድ ምክክር ነው። Akkas jedhan Itoophiyaa keessaa camnanoota hedduutu jiran osoo godhamuu baate osoo hojjetamuu baate osoo irra deebi'amuu baate osoo arguu baanne kan jennu camnanoota hedduutu turan. Akkuma hundi keessaniyyuu yaadattan waggoota dhibbaa fi wayii dabre kana keessaa waan itti milkooyne kan seenu waan hinjifanne waan dandeenye kan seenu wanni Itoophiyaa keessatti godhamaatiin ture wal waraansaadha. Lola. Aጼ ቴዎድሮስ lola keessa ture. Aጼ ምኒልክስ lola keessa ture. Walumaa galatti seenaan keenya durirraa haga sa'aatii ammaa kanatti haga yeroo ammaa kanaatitti kan jiru wal waraansa qofaadha. Wal waraansi ammoo bu'aan isaa eda'amni isaa tirfiin isaa kasaaraa diigumsaa fi miskiinummaa hiyyummaa qofaa kan jirudha. Itoophiyaan dhaloota boruutii fi waan gaarii takka waan bareedduu takka dhaloota boruutii fi waan dabarsitu lolarraa kan hafe tokkolleen masran isi yookiin ammoo bu'uuri tokkolleen bu'uureeffamu yookiin masran tokkolleen lafa kaa'amuu hin dandeenyedha. Kanaafuu Itoophiyaan sibbiraa xiggana sabsabaa madura tokko irratti illee jedhamee ture. Sibbiraatii kanaaf jechuun camnana kanaaf ammoo suphaan isaa yookiin ammoo fayyaan isaa akka amma itti jirru kana furmaan isaa karaan haaraa akka amma itti jirru karaa haaraa waliin gadi teennee waliin mari'atuudha waliin dubbannee waliin dhaloota boruutii fi dhaloota hegereedhaatii fi waan bareedduu takka lafa kaahuu kan jedhudha. Karaa haaraa
amma mariidhaaf banaa ta'e kanarratti namni hundi ammoo marii kanaa fi qophaawaa ta'uu qaba kan jedhudha. Fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti fincila hedduutu ture. Fincila jechuun kan mootummaa cabsu. Fakkeenyaaf amma qeerroon protestiidhaan akkasumatti gartee itti deemee gara fincilaatti jijjiiramee mootummaa san cabse jechuun kan biraa bakka bu'ullee jechuun warra ammaa kun bakka bu'ullee mootummaa cabsee miree Haayile Sillaaseenis akkasuma cabe Dargiinis akkasuma cabe miree hundi isaatiyyuu yeroo dhufe warri gartee fakkeenyaaf fincileetiin mootummaa san cabsee dhufe hundi isaatiyyuu waan isa duratti dabre san tarsaasee darbeeti kan biraa haaree akka ofii isaa lafa kaayataa kan jedhudha jechuun akkaataa biyyatti bultu jechuudha. Fakkeenyaaf Haayile Sillaasee Dargiin gaafa cabsu dargummaa isaatiin abiyootaawii dimokiraasawii Dargiitiin gadi dhufe Dargii gaafa cabsan Wayyaanees federaalizimii sabdaneessaadhaan gadi dhufte fakkeenyaaf jedhe nu duratti sirni Dargiidhaa gaafa cabutti guutumatti fuudhanii tarsaasanii kan biraadhaa bakka buusuu malee fidanii ummataaf dhiyeessanii hawaasaaf dhiyeessanii hawaasni lakki kuni waan biyyaa faayidaa qabu kuni waan biyyaa faayidaa hin qabne jedhee wanni gartee irratti mari'atame yookiin ammoo gartee akka amma nuti isinii waliin mari'ataa jiru kanatti irratti mari'atameetiin wanni keessaa fudhatamee fi wanni gartee filannoo ummataati yookiin ammoo gartee warra ammasitti dhiyaate kan hayyoota kanaan darbame yookiin keessaa fudhatameetiin darbame hin jiru kan jedhudha. Dargii fakkeenya godhatan jechuudha. Jechuun tarsaasamee darbame malee keessaa wanti ilaalame akkana gilgaalamee hawaasaan akkasii keessaa fudhatame hin jiru kan jedhudha. Waa'ee Dargii kanarratti jechuudha kan isaan dubbatanii waa'ee Dargii kanarratti irra deddeebamee akkas jechuun fakkeenya godhatameeti kan dubbatame jechuudha. Qineen Amaaranyaan kun xiqqoon gabaabata akka isin hiikadhaa warri Amaaranyaan caala beektanii jechuudha. Garuu jedhe nuti amma eega jijjiiramni dhufe kana carraa sirna gartee nu dura dabre kan gartee nuti itti dhufne kan Wayyaanee san jechuu isaati carraa tarsaafnee darbuudhaa bal'aadha qabna ture. Garuu ammoo akkaataa gartee amma dura dabre suni miidhaadhaa fi wal gartee kasaarsuudhaa fi wal miidhuudhaa fi wal facaasuu yoo taate malee faayidaa hin qabu jennee dadhabuu osoo hin ta'in faayidaa isaa akka sirrii akka nuti amma goone kana waan ta'eef waan barbaachisu osoo hin darbin akkasumatti bakka hir'ina qabu san itti guutaa waan jallate diriirsaa bakka itti guutamuu qabu itti guunne bakka gartee jallate sanuu hoo fedha ummataatiin haara'umsuudhaaf illee waan tokko gartee abdeet godhuudhaaf illee waan tokko qajeelchuudhaaf illee fedha kennaan yookiin nama tokkootiin osoo hin taane warri ammas jiru kun yoo irratti walii galee irratti dubbatee murteessee yoo warri kun irratti walii galuu baate illee rakkoo hin qabu riifarandamii ummataadhaatiif dabarsinee ummanni irratti walii galee abbaan hinjifatame illee caalmaa sagalee gartee hinjifatamee sanii fi kabaja kenne akkasti gartee fuula duraa itti fufuu fi kan jedhu yeroo hedduu hayyootaan yeroo hamatamutti abbichuun sirna Dargiidhaa deebisuudhaaf deema jedhama akkaataa gartee amma haala xiqqoo gara jabina fakkeenyaaf amma uummata irratti mul'atu kanallee yeroo laalamu wanti tokko tokko ni mul'ata waa'ee Dargii kanarratti irra deddeebamee akkas jechuun fakkeenya godhatameeti kan dubbatame jechuudha. Itoophiyaan seenaa isii keessatti wanni isiin qabatteetiin as geette wal waraansaadha Atsiyoota irraa haga ammaatitti kan jedhu kun dhugaadhaan bire hayyoonni Oromoolee akkanuma jiran jechuudha. Garuu amma furmaata saniitiidhaa fi waliin gatteenii mari'atuudha jedhameeti jira. Duuba amman tana warri wal waraanaatiin jiru waliin mari'ataa hin jirtanii hayyoonni hedduun fakkeenyaa fi paartiilee mormituu hedduunis ka keessaa hafaniif waan kana keessa waliin mari'annu ka jedhanii fi warri gartee wal waraanaatiin jiru yoo waliin gattaa'ee mari'atee gartee biyya san furmaata ta'a. Marii biyyaalessaa kan jedhamu sanii akka nageenya bu'uu fi akka furmaanee dhufuu fi waliin hundi kennayyuu gartee kan ebaluutti hin hirmaanne kan hin jedhamne kan waloo kennaadha. Gadi teenne akkasitti waliin mari'annaa kan jedhudha. Miree paartiileen mormituullee kanaadha kan isaan jedhan. Dhugaadha. Wanti amma gartee Dr. Abiyyi jedha lafa kaa'e kun hundi isaatiyyuu waanuma dhugaati. Hayyoon illee kanuma nuuf himaatiin turani hayyoota irraallee kanuma dhaga'aatiin turre jechuudha. Garuu amma mee fakkeenyaaf amma hundi keessaniyyuu mee of gaafadha. Bakka fakkeenyaaf amma warri wal waraanaatii jiru amma warri akka waboodhaa kan akka faannoodhaa keessa hin jirre warri amma qawwee qabateetiin bosona jiru kun keessa hin jirretti paartiilee akka agartee kanuma karaa nagaatiin qabsaan kana muraasa waliin mari'atamee seenaa wal waraansaa kan kaleessa Atse Tewoodiroos irraa hanga amma yeroo gartee badhaadhinaa kanaatitti tahamaatiin jiru kanaafi araara ni buusaa bu'aa ni fida yoo fide kaa Maashaallah hojjennutu waan ajaa'ibaati uummata keenyaaf furmaatu barbaanna ammoo ni fida hundi keessan of gaafachuudha jechuudha. Inumayyuu fakkeenyaaf asirratti Dr. Abiyyi fuula duratti kan isaan jiran tokkotu jira. Wal waraansi inumayyuu waan kijibaati waan bu'uurri isaa kijiba ta'ee fi hinjifannoo tokkollee fiduudha. Baree walladde yookiin ammoo sangaan dhaleedhaa jedhan. Wal waraansa jechuun sangaan dhalee akka jechuuti. Kanaafuu wanni waan dhugaarratti kan hin lolamne wal ajjeesuun wal mancaasuun eenyu hin injifatullee akkasuma bu'aa tokkollee hin qabudha. Akkasuma ammoo eenyullee hin injifatu kan jirudha. Fakkeenya nuti har'a injifatuu dandeenya jedhee dhiibnee yeroodhaaf hin jiru. Kabiraallee ammoo karaa biraatiin deebi'eetuma nu injifataa jechuun walumaa galatti lolaan injifannoon dhufu hin jiru kan jirudha. Duuba lola ammaa kun akkami antiqa shobaqii kun na hiikamuu didee akkaataan isaan adibee mee isin hoo maaltu isiniif galee warri na dhageeffataatiin jirtanii mee akkam fakkeenyaaf waan kana keessatti akkam jettan wantoonni fakkeenyaaf amma Dr. Abiyyi kaase kun dhugaadha waanuma sirriitii Itoophiyaan akkasuma dhagayaatiin turre jechuudha.
Itoophiyaa tama wal ajjeeftuu fi tama gartee akkas godhee akkana godhee hundinuu achirraa wal funqolchee abiyyootaayii wal ijaaruu fi homa akkasiisanidha jechuudha kan ture. Amma mariin biyyaalessaa ka amma taa'amu kun abaa walatti faannoo alatti jechuun warra wal waraanaa jiru kana alatti Itoophiyaan akka amma mari'ataatiin jirtu kanatti Itoophiyaan yamakka rashinoo jedhanii turan furmaata zifidiilaataa kan jedhudha. በአዳራሽ እንመክራለን፣ በፈለግነው አጀንዳ እንወያያለን። ሁላችን ከተግባባን በዚያ ጉዳይ ከተስማማን የቀጣይ ጉዟችን አካል ይሆናል። ባንስማማስ አንዳንዶቻችን ባንፈቅድስ በጣም ቀላል ነው። የኢትዮጵያ ሕዝብ በሪፍረንደም የተሻለውን ጉዳይ ይወስናል። ያኔ ሐሳባቸው የተሸነፉ ሰዎች ከሰፊው ሕዝብ ውሳኔ በላይ መሆን ስለማይችሉ ሐሳቡን ተቀብለው ተገዝተው በልዩነት በገዢው ሕግ ውስጥ ይኖራሉ ማለት ነው። ነገር ግን በአንዳንድ አፍሪካ ሀገራት እንደሆነው እናውቅልሃለን የሚሉ ሰዎች በአንድ አዳራሽ ውስጥ ገብተው የኢትዮጵያን ሕገ መንግስት ከእንግዲህ በኋላ አይጽፉትም። የኢትዮጵያ ሕገ መንግስት የሚጻፈው በእያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ በድምጽ ውሳኔ ነው። እኛም አንችልም፣ እነሱም አይችሉም፣ እነሱም አይችሉም። ሐሳባችንን ለሕዝብ እናቀርባለን። ሕዝባችን በወሰነው ውሳኔ ሁላችንም እንገዛለን። የተከበራችሁ በዚህ አዳራሽ ያላችሁ ውድ ኢትዮጵያውያን፣ በመላው የሀገራችን ክፍል የምትገኙ ኢትዮጵያውያን በሙሉ ኢትዮጵያ ጠንካራ ነገር ግን በሕግ የሚገዛ መንግስት ያስፈልጋታል። የኢትዮጵያ መንግስት ጠንካራ መሆን አለበት፣ የሚናገር የሚፈጽም። የኢትዮጵያ መንግስት የኢትዮጵያን ዳር ድንበሮች የሚጠብቅ መሆን አለበት። ያ መንግስት ግን እኛ የምንመራው መንግስት የግድ መሆን የለበትም። የትኛውም መንግስት ጠንካራ መንግስት መሆን አለበት። አንዳንድ ጊዜ ሐሳቦች ከግራ ከቀኝ ይነሳሉ። ለምሳሌ የሽግግር መንግስት የሚል ሐሳብ ይነሳል። ኢትዮጵያ ውስጥ ከእንግዲህ በኋላ የሽግግር መንግስት አይኖርም። ኢትዮጵያ ውስጥ የሚኖረው በምርጫ የተመረጠ መንግስት ብቻ ነው። በህዝብ ውሳኔ የተመረጠ መንግስት ብቻ ነው። ለምን እንኳን እንደ እድርና ቁብ ሰብሰብ ብለን ተውትና አሁን ባለንበት ቁመናም ጠንክረን የምናስበው መከወን ችግር ሆኗል። ለምን ሽግግር ይላሉ ያላችሁ እንደሆነ በቀላሉ መሃላችን ገብተው ሊጫወቱ፣ ሊከፋፍሉ፣ ሊበትኑ የሚፈልጉ ኃይሎች የሚያዩት ሐሳብ እንጂ የኢትዮጵያን ሐሳብ አይደለም። ኢትዮጵያውያን ወጣ ብለው ከነሱ ቋንቋ ውጭ ካለ ሰው ጋር ሲነጋገሩ ያደጉ የሰለጠኑ ይመስላቸዋል። Asonni Dr. Abiy bal'aadha. Mariisan keessaa jechuun muraasuma keessaa mureeti jechuudha. Walumaa galatti kana booda mariidhaanii waan fooyyessuu qabnu fooyyessinee waan sirreessuu qabnu sirreessineetiin Itoophiyaa gartee dhalootaadhaa fi waan lafa kennee dhaloonni boru gartee waan kana ka jedhu gartee akka kaleessan sun ta'ini Itoophiyaa tana ka jedhu dhalootaaf waa lafa kennee sagalee ummataatiin adaraasha kana keessatti ni mari'anna. Waan irratti walii galleetiin jenne ni murteessina. Waan nuti irratti walii galuu dadhabne immoo ummataaf dabarsinee referendamii ummataatiin murtaawaadha. Itoophiyaan kana booda Itoophiyaa jabduu ijaaramte ta'uu qabdiidha. Itoophiyaan jabduu sun ammoo kan seera irratti ijaaramte ta'uu qabdiidha. Amma booda Itoophiyaa keessatti waan hunda kenna ufiif murteeffannee seera lafa kaahanneetiin seera keenya san dhaloota kanaaf dabarsinee akkasitti itti fufnaa kan jirudha. Akkaataa gartee Afrikaa keessatti biyyoota adda addaa keessatti taa'ame sanitti qaamni alaa kan biraa dhufee adaraasha kana keessa seenee yookiin ammoo gartee Itoophiyaadhaa fi seerri inni nuu katabuu danda'u higgi mangistii jechuun akkanatti godhuu qabda, akkasitti deemuu qabda kan jedhu fakkeenyaaf amma dargiin tarii yoo namni katabeef yoo ammoo gartee wayyaanis namni katabeef yoo gartee abbama fedhe haa ta'u jechuudha. Akkasitti amma booda qaamni alaa kan biraa kan nuuf katabu hin jirudha. Maddi qaroomaa Itoophiyaawidha nuhidha. Amma booda seera biyya kanaa kan tumuu danda'u kan muruu danda'u Itoophiyaadhaa fi Itoophiyaa qofaadha. Amma booda seerri Itoophiyaadhaa seerri biyya kanaadhaa mataa uummata Itoophiyaadhaatiin malee kan gartee lafa dhaabbatu kan katabamu kan hundaayu qaama biraa qaama alaatiin miti kan jedhudha. Itoophiyaan kana booda xankaara jajjaba daangaa isii eeggatu jajjaba Itoophiyummaa isiidhaa gartee moggarraa moggatti eeggatu ta'uu
qabdiidha. Itoophiyaan sun ammoo jabduun suni seera irratti kan ijaaramte tahuu qabdii kan jedhudha. Waan tokko tokkotu jiraa jiran fakkeenyaaf. Waan tokko tokkotu jiraa jiran. Shigiggir mangisti waan jedhamu tokkotu jiraa jiran. Shigiggir mangisti wanti jedhamu kana booda Itoophiyaa keessatti hin jiraatudha. Itoophiyaa keessa wanti jiraatu filannoodhaan mootummaa uummanni filateedhaan kan hundaa'u qofaadha. Shigiggir wanti isaan jechaa oolanii fi qaama biraatitu kan gartee Itoophiyaadhaaf hin yaanne qaama biraatu nu keessa seenaniitiin nu diiguudhaaf nu bittinsuudhaaf Itoophiyaan waan hin taaneef maali jedhan sababaan akkaataa gartee akka ququubiitiif yookiin ammoo akka afooshaatitti gareedhaan ijaaramne akkasitti gartee shigiggii jechuu miti akka amma jirru walitti sabsab jenne akka amma gartee waliin jirru kanattiyyuu deemuun tarkaanfachiisuun fuulduratti deemuun rakkoo ta'eeti jiraachuun yeroo san ijaaramuu hin dandeenyu jechuun faca'insaatu dhufaa jechuu isaaniiti. Guutuu isaa barbaadan EBC irra seentanii dhageeffachuu ni dandeessu. Walumaa galatti dhugaadha. Itoophiyaan gartee kaleessa wal waraansa keessa turte akkaataa amma mari'atamaa jiru kanaan ammoo waraansa keessaa ni baati san isinumaaf hin dhiisa. Itoophiyaan waliin ta'ee mari'atuudha. Sa'a meeqaaf waggaa meeqaadhaaf wal waraanu sa'a takka gadi hin teenne waliin mari'atutu wayyaa jedhameeti jira. Akkasuma gartee qaamonni kaleessa marii jechaatiin turan har'a marii kana keessatti hirmaatanii carraa kanatti fayyadamuu qaban carraan kun isaan dabarraan carraa biraa argatuu dhabuu danda'anii kan jedhu siyaamichallee dhiheessaniiti jiran jechuudha. Qaamonni waa'ee warra waa'ee waraansaa waa'ee amma wal waraansaa amma jiru kaleessaa san akkaataa gartee aatsiyoonni hundinuu wal waraansa irra ture akkasitti wal waraansaan as geenne jechuu malee hin dhageenyaan waan kana guutuu isaallee dhageeffadheeti jira. Waa'ee wal waraansaa amma jiru irratti furmaata kanaa sanii kana wanni jedhamu hin dhagahamne jechuudha. Dhuguma gartee akkama Dr. Abiy jedhan kanatti gartee furmaanni karaa salphaadhaan warra wal waraanaa jiru kana gartee akkamatti alatti dhiisanii namummaa haga amma waliin taa'aa jiran kanaadhaan furmaanni gartee dhufeetiin uummata keenyaaf gartee nagaa ta'eetiin seenaa qofa haasawuu yoo taate haala dararaa amma uummanni keenya keessa jiru kana seenaa qofa himuu yoo taate hunda keenyaaf iyyuu bareedaadha. Garuu ammoo wal waraansi kun akkam tahuu deemaa kan jedhu hunda keenyaaf iyyuu akkasumatti gaafiidha tahuu qabaa isiniin jechuu barbaadeeti. Mariin biyyaalessaa kan jedhame haala kanaanidha kan deemaatiin jiru paartiileen mormituu achirratti argaman hayyoonni adda addaa kan achirratti argaman abbootiin amantii adda addaa kan achirratti argamanis gaafiilee adda addaa gaafachuudhaan yaada isaanii dhiheessuudhaan haala akkasiitiin jechuudha kan deemamaatiin jiru. Ana Abdul Mobaala Biraayii hanga qophii biraatti waliin deebinutti nagaan naa tura.